بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين إسلام أنا مو بكجرت نتي ربي سناتيسو ربي خيري خير سناجراتيسو. Aya sagalee akka dhagahamtu sheek godheetiin jira amma haasootiin seena. Waliin irraa dubbachuu fedhu koronaan kun dhufee akkuma argitan dhukkuba gartee rabbiin addunyaadhaan fattanaa jiru. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa hoggaa fedhetti waan fedhe godha. Dhukkuba kanallee gartee rabbiin nurra haa kaasu. Biyyi hedduun masgiida irraa kaasii bakka dalagaa irraa kaasii cufaa jiranii. Masgiidni cufaadha, manni barnootaa cufaadha, bakki dalagaa cufaadha, mana hin bahinaa yoo haajaa jabduuf taate malee jedhanii cufamee jira jechuudha wanni hundinuu. Namni hundinuu amma biyya hedduu mana isaa keessa sa'a hedduu dabarsa. Mana keessaa dalagus, ka dalagaa dhiisee mana isaa keessa taa'u jirus hundinuu mana isaa galee jira jechuudha. Duuba carraan kun amma fakkeenyaaf dhugaa gama tokkoon balaan koronaa kun dhufe. Gama tokkoonis namuu mana hin bahinaa jedhamanii namni hundi hidhaa jira jechuudha. Hidhaa mana isaa keessa gartee hidhuma takka keessa jira jechuudha. Hidhaa mana keenya keessa jirru kana akkamitti gama kheyrii jijjiirraa? Akkamitti itti fayyadamuu dandeenya? Ka jedhu waan nuti mana keenyatti godhuu qabnurraa waan takka takkan dhaamsa dabarsuu fedhee jechuudha. Fakkeenyaaf wanni nuti mana keenyatti yeroo ammaan tana itti jabaachuu qabnu guddaan tokko du'aa'iidha. Rabbi kadhachuudha jechuudha. Kadhaan rabbiidha sadarkaa guddaa qabdi. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa na kadhadhaadha anillee isiniif hin qeebalaa jee jira. Gama tokkoon baluma koronaa kanaaf rabbiin dawaa itti baasee akka addunyaarraa kaasu akka gartee rabbiin karaa isaaf laafu karaa gartee nuuf laafutti jechuudha. Rabbi kun hundi laaftudha. Karaa ilmaan namaatiif laafutti waan kana yeroo gabaabaa keessatti akka addunyaarraa kaasu du'aa'ii godhuurraa kaasi haga jannata arkatu haga duniyaa tanarra nagaa hin jiraachuu fayyaa keessa turu ilmaan nuu qaceelchu waan jiru kana du'aa'ii itti jabaachuu qabnaa jechuudha. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa maal jedha? وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. yoo gabroottan kiyya anarraa si gaafatan akka jettuun yaa ergamaa kiyya Muhammad ani dhihoo ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aani. Du'aa'ii nama na kadhatee hoggaa inni na kadhatetti laal. Du'aa'ii nama na kadhatee nan dhagayaa nan qeebalaaf. Yoom hoggaa inni na kadhate idhaa da'aani hoggaa inni na kadhatee je jechuudha. Hoggaa inni na kadhate annan deebisaaf annan qeebalaaf je. Callistee taa'uu kanatti miti jettee ka ajajamne jechuudha. Hundi keenyaa du'aa'ii godhutti ajajamne jechuudha. Idhaa da'aani hoggaa sharxii jira bakkan ati kadhachuu irratti inni si kannuu irratti jechuudha. Ka beellamni seename jechuudha. Isaanillee falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii isaan na haawwaatan haanatti amanan la'allahum yarshuduun akka qaceelaniif qaceelloo akka na bira argataniif jedha Rabbiin subhaana wa ta'aalaa. Akkasumas Rabbiin subhaana wa ta'aalaa Qur'aana keessatti waan jiru وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. laal waan kana qabe akkasitti na kadhadhaa isiniifin kannaa jedhe. Rabbiin akkanumattuu namaa kennuu ni danda'a. Akkanuma waan hunda namaaf godhuu ni danda'a. Walaakin sunnaa rabbiiti karaa rabbiiti rabbi kadhatanii rabbi irraa arkatuun. Ambiyoonninis rabbi irraa kadhatanii arkatan. Na kadhadhaadhaa jedhe Rabbiin subhaana wa ta'aalaa. Isiniifin kannaa jedhee jira beellama seenee jira jechuudha. Namni gartee rabbi isaa subhaana wa ta'aalaa if qaqqabee isaaf inni mootii dachii fi samiidhaa waan ta'eef isaatu argamsiisaa waan hundaa waan ta'eef dhabamarraa waan hunda inni waan fideef isatti namni gadif qabee isatti iyyatee ilmaan isaatii wajjin jaartii isaatii wajjin taa'ee hoggaa garii kophaa isaa mana isaa keessa hidhaa mana isaa tana keessa rabbii isaa kadhate rabbiin subhaana wa ta'aalaa du'aa isaadha ni qeebalaaf jechuudha. Maal jedha rabbiin subhaana wa ta'aalaa? Udcuu rabbakum tadarrucan. Rabbii keessan kadhadhaa. Rabbii keessan hoggaa kadhattan gad if qabdan haala taataniin isaaf isin gabroottan isaati inni uumaa keessani. Inni qabaataa waa hundaa uumaa waa hundaa Dandahaa waa hundaa, inni waan fedhe godhuu danda'a. Isa kanaaf gad if qabaa waan taataniin isin akkasii gad if qabaatii kadhadhaa. Ammallee dhooysoo haala taataniin du'aa'ii teessan tana Rabbiin subhaana wa ta'aalaa wa khufiyatan du'aa'ii tana gaqqabanii sagalees haa ta'u, namarraa illee dhooysanii haa ta'u, akkasitti du'aa'ii kadhatantu gartee Rabbi bira jaalatamaa jechuu. Gartee hoggaa namni rafe ati kaatee kadhatu. Amma namuu mana isaa jira, mana isaa keessatti ijoollee isaatii wajjin du'aa'ii ijoollee isaallee ni barsiisa jechuudha. Hoggaa amma mana kan kee keessa teessee ati du'aa'ii godhatte, ijoollee illee ni barte, si jala agarte. Carraa kana carraa gartee ilmaan kan kee itti gartee barsiiftu, jaartii santee wajjin sa'aa gartee Rabbi kadhattan, khayrii duniyaa fi akhiraa, sa'aa isin mana keessaniif, addunyaadhaaf, muslimootaaf, haadha abbaaf kadhattanii jechuu isaan tun, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu Rabbi akkasitti gadiif qabaa haala taataniin, dhooysoo haala taataniin Rabbi keessan kadhadha. Rabbiin laa yuhibbu almu'tadiin, warra daangaa dabaruu Rabbiin hin jaalatu, daangaa hin dabrinaa jedha. Ulamaa'iin tafsiira gidee bakka kana ilaalte kadhaa keessatti daangaa dabruudha jedhan, jechuun kadhaa hin taane kadhatu, waan hin fakkaanne kadhatu, tapha fiduu du'aa'ii keessa, waan haraamaa kadhatu, waan akkasii Rabbiin hin jaalatu. Waan macquula, waan gartee beekamtuu, khayrii duniyaa fi khayrii akhiraa hunda kadhatudha jechuudha. Ammallee walaa tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa, eega Rabbiin dachii tana tolchee bareechee isiniif uume isin badiidhaan hin balleessinaa. Wadcuuhu khawfan wa xam'aa, Rabbii keessan kadhadha ka isa sodaattan haala taataniin. Rabbiin keessan ka sodaatamuu qabu isa qofa, koronaa miti, namaa miti, aangoo miti, mootummaa miti, nama gartee uumaa Rabbi irraa ta'e qabriidhaa miti, dhagaa miti, mukaa miti. Isa qofa kadhadhaa, isa qofa sodaadhaa, isa qofa kadhadhaa ka gartee kajeeltan haala taataniin. Azaaba isaadhaallee sodaataa, ka duniyaa ka akhiraa. Azaabni isaa tokko ka duniyaa ka akka koronaa kana jechuudha. Azaaba akkanaa kanas sodaataa, ka akka koronaa kanallee sodaataa, Rabbiin kanallee akkasirraa kaasuuf. Waxama'an kajeelaa haala taateen, Rabbiin balaa koronaa kanas kaasee jannatallee kanamaa kan isa waan ta'eef kajeelaa akka agartee kajeelaa ta'uudhaan Rabbii kan kee kadhachuu qabdaa jechuudha. Inna rahmatallahi qariibun min almuhsiniin. Rahmanni Rabbii dhihoo warra Rabbiif gaarii dalagan, waan Rabbiin isaan ajaje toltuu dalagan, ibaadaa dalagan, ilmaan namaatiif illee toltuu dalagan bira rahmanni Rabbiidha dhihoodha jedha Rabbiin subhaana wa ta'ala. Du'aa'iin sadarkaa hedduu akka qabdu Quraana keessa guutu jechuudha. Ambiyoota irraa warri hin kadhatin hin jiru. Gabroottan isaa gaggaariirraa warri hin kadhatin hin jiru. Kadhatee Rabbi irraa warri nu duraa gaggaariin harkatee jira. Arras hedduu kagartee Rabbi isatti yoo harka ol qabe Rabbiin isaadha harka isaa duwwaa gadi hin deebifne jechuudha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam du'aa'iin guddoo ta'uu isii hoogganuuf himu, leeysa shay'un akrama ala Allaahi min addu'aa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha Sunana Tirmizii keessatti gabaafame keessatti maal jedha jechuudha? Wanni takkalleen Rabbi biratti ka haga du'aa'ii guddaa, ka haga du'aa'ii jaalatamaa, ka akka du'aa'ii gartee caalaa ta'e hin jiru jechuudha. Kadhaa Rabbii kadhatu. Maaliif? Du'aa'iin Rabbi kadhatudha. Rabbuma tokkicha qofa kadhattaa, saniif caaltuudha. Namni keessa hin jiru, mukni keessa hin jiru, qabriin keessa hin jirtu, walaa ambiyaan keessa hin jirtu. Waa takka. Nuti ammoo manni musliimaa Rasuula sallallahu alaihi wasallam ni jaalanna malee hin kadhannu abadan. Nuti ambiyoota hundi ni jaalanna, hin kadhannu abadan. Eenyu qofa kadhanna? Allah. Isa qofa jechuu kan nuti kadhannu. Isa gartee ka dachii samii uume, isa ka ambiyoota erge, isa ka kitaaba gabbuuse, isa ka balaa akka koronaa kana fidu, isa ka namarraa kaasu. Dawaa amma namni yoo baase dawaa san isa ka argisiise jechuudha. Rabbiin subhaana wa ta'ala dhukkuba tokkollee buuse dawaa jala buusu malee hin dhiifne. Namni beeku ni beeka, namni hin beekne hin beeku. Dawaa san Rabbiin abbaa fedhe agarsiisa jechuudha. Akkasi. Kanaafuu du'aa'iin caaltuu gartee waan haalaan jaalatamtu, Rabbi biratti hedduu kabajamtuudha jechuudha, obboleeyyan islaamaadha. Mana keenya keessatti hidhaa jirra amma nuti. Waan mana keenya keessa hidhaa jirruuf sa'aan tun sa'aa gartee Netflixiin jiruu teenya bel itti goonu, sa'aa ijoollee teenya kaartoonaan mataa isaanii dam goonu, sa'aa gartee nuti Facebooka gubbarra teenyetuma live badabadaadhaa warra arrabaa, warra dubbiin taane hojjetu, warra gartee baalagummaa achirraa oofu, warra arraba gartee waraabu, sagantaa dheertuu, sagantaa sa'aa 2-3 taa'ee nama arrabsuuf waraabu kanarratti sa'aa teenya dabarsuu hin qabnu. Maaliif balaa as deema? Rabbiin dinniinaaf fide waan kana, dinniinaaf nu hunda nu dinniinuudhaaf fide isaa dandeettii isaatiin fide. Maal gootaa silaal as keessatti rahmataa jira nama gariidhaaf. Ka gartee Rabbiin sababaa koronaa kanaa toobaa isa qunnamee jannata isaa fedhee jira. Rabbiin rahmata waan garii dhukkubuma gartee nuti sodaannu kana keessa isaa rahmataa jira jechuudha. Nama gariif, nama gariif immoo azaabaa keessa jira jechuudha. Nama gariif ka inni gartee keessatti halaakamu ta'a jechuudha. Gariyyoo yaa Allah idaa ati dandahaa ta'uu kee haga arraa ani hin beekne, haga arraa idaa annan dagadhe, ka idaa waan ijaan hin argamneen addunyaa akkanatti idaan qubta kan dhaabda yaa Allah. Idaan taankiin, idaan nikuleer boombiin, idaan xayyaarri, idaan maashinni addunyaa kanarra jiru hundi idaan yoo ati itti feete kun fayakuuniin damtaha yaa Allah. Si malee gabbaramaan biraan jiru, si malee ka itti dheessan hin jiru, si malee rahmata kanamaa godhu hin jiru, si malee ka gartee sujuuduun haqa taateef hin jiru. Ji'ee adda isaa lafa kaa rahmata fudhatee galaa jechuudha. Kuni rahmata isaa fudhatee galaa jechuudha. Gariin akkasiin rahmata fudhatee galaa jechuudha. Lannoo ni arka gaa amma addunyaa tana eenyu ani amma biyyaan jiru Kaanada cufan waa hunda dalagaan mangistiidhaa illee dhaabbatte bakki hedduun waa hunda telefoonaan namuma hatta dalagaa dhiisee gargaarsa fedhu telefoona bilbilee telefoonaan akkana dalagaan dhabee jee gaafata. Ameerikaa isteenni hedduun cufame. Awurooppaa hunoo Xaaliyaan guyyaa arraa kana nama 793 koronaa kaajjeese. Xaaliyaan nama 793. Uummanni Awurooppaa, uummanni Faranjii, uummanni teknooloojiin kute kun waa takka koronaa kana gartee yoo itti dhufe hunoo hangan takka isaan baareessee, hangan takka isaan shaakalee, hangan takka jiruu duniyaadha isaan gartee jaalatanii amata kuma keessa jiraachuudhaaf hawwan Rabbiin dhufee koronaa xiqqishaa kanaan jalaa balleessee jira jechuudha. Kuni dandeettii Rabbiiti malee eenyu kana godhuu danda'a? Eenyutu kana godhuu danda'a? Allah waan hin ta'in. As keessatti gariin namaa ka'ee gartee Rabbi isatti toobatee Rabbi isatti ifkannee rahmataan galaa jechuudha. Tanaaf sa'aan tun sa'aa gartee nuti mana keenyatti yeroo teenya kheyriitti jijjiiru jechuudha. Du'aa'iin waan hedduu jaalatamaa, waan hedduu Rabbi biratti haalaan haalaan sadarkaa guddaa qabu jechuudha. Hadiisa biraa sunana Tirmizii keessatti beekeessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka jiru kadhaa teessan Rabbiin subhaana wa ta'ala nam tokko yoo harka ol qabatee isa kadhate qeebaluuf malee abadan hin dhiisu yoo namni sun cubbuu kadhate yookaan fira isaa muruu kadhate malee. Namni kun cubbuu waan hin kadhatiniin fira isaa muruu waan hin kadhatiniin du'aa'iin isaa ni qeebalamti. Haala sadii keessaa tokko qeebalamtiif jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maal jeen duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaaf qeebalamti. Akkamitti jeen tokkoffaa wooma inni kadhate santu tahaaf. Wooma inni kadhate santu tahaaf Rasuulaaf sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka jee namni sun kadhateemi waan inni kadhate hoggosuudhaaf Rabbi. Garii yoo maal godhaaf du'aa'iin isaa karaa kamiin qeebalamti? Garii du'aa'ii garii Rabbiin subhaana wa ta'ala balaa fakkaataa waan inni kadhate. Fakkeenyaaf yaa Rabbi riskii na bal'isi, yaa Rabbi gartee waan akkanaa naa kenni, waan akkanaa naa kenni, irra hedduu du'aa'ii mee ilaala. Namni waan akkanaa naa kenni, waan akkanaa naa kenni, waan akkanaa naa kenni jee kadhataami. Rabbiin immoo waan ilma namaatiif kheyrii fi tola qabu waan beekuuf waan namni sun kadhate fakkaataa sanii musiibaa tagartee isa deemtu, mana isa deemtu, ahlii isa deemtu, haadha abbaa isa deemtu irraa qaba jechuudha. Karaa kanaan qeebalamtiif jee. Tokko Rabbiin kadhaa isaa maaliif kadhaan ibaadaa waan taateef. Kadhaan irra caaltu ibaadaadha Rabbiin haalaan jaalatu waan taateef gabricha isaatiif miidaana akhiraa itti tuulaaf itti guutaaf guyyaa akhiraa gidee dhaqe miidaana isaa ka hunu gaara gahu arga isaa naa dhufe kun hunu du'aa'iin gaafa isaadha gaafa kaan inni gartee godhate gaara taate isaaf taa'u jirti jechuudha. Kanaafuu nuti gartee Rabbii keenya kadhachuu qabnaa jechuudha. Sahaabaan hoggaa Rasuularraa sallallahu alaihi wasallam gartee waan akkanaa kana dhagahan hoggusuma hojiitti jijjiiran, hoggusuma itti jabaatan jechuudha. Du'aa'ii namuu mana isaatti galee du'aa'ii godha, kaan masgiidatti godha. Laal hoggaa garii ta waliin godhan ni jirti. Hoggaa garii immoo irra guddaa du'aa'iin ta mana kan kee keessatti ati kophaa Ilmaan kee wajjin haa ta'u, jaartii tee wajjin haa ta'u, namni sin arkuu, live irra hin jirtu, waa takka irra hin jirtu, wanni keessa hin jiru agarsiifannaa riyaan seenuu hin danda'u. Maaliif? Mana kee kophaa jirta. Kasee arku jaartii tee qofa, jaartii tan tee, ilmaan kee qofa. Tanaafuu du'aayin akkasiidha, hin tuffatin. Ati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama na ergadhu siin hin jenne, beeki. Nama tokko natti ergadhu siin hin jenne. Shari'aa Islaamaa keessa paappaasiin hin jiru. Shari'aa Islaamaa keessa paastarii, sheekni namaa fi Rabbi jidduu taa'us hin jiru. Shari'aan Islaamaa keessatti wanni jiru maali? Rabbii kan kee kadhatu. Khalaas. Rabbii kan kee ati ifiif kadhatu, siif isa jidduu namni tokkollee seenuu hin danda'u. Abadan. Tanaafuu yeroo koronaan dhufee addunyaa sossoosee, dachii garagalchee, balaa buusee, ilmaan namaa rifachiisee boochisaa jiru kanatti, bakki itti deebi'an eessa? Rabbi bira jechuudha. Karaan itti gartee sa'aa tana, sa'aa ammaan tana hidhaa jiru tana, ittiin sa'aa kheyrii, sa'aa tolaa, sa'aa gaarii godhulleen ibaadaa teenya gartee garii ta duraan godhaa jirru, ta irraa shaakalamne, ta akka du'aa'ii tana itti deebinaa jechuudha. Du'aa'ii irraa shaakalamne tana itti deebinaa jechuudha. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin kadhaa gartee isa biratti jaalatamtu jechuudha. Rabbi biratti nama isa kadhatu Rabbiin ni jaalata. Nama isa kadhate gartee isaaf qeebala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka ilma namaatiin faallaa dalagaa jechuudha. Ilmi namaa hangumaatti isa kadhattu sitti hammaata. Hagumaatti isa waa gaafattu si jibba. Rabbiin immoo hagumaatti isa jaalattu, hagumaatti isa kadhattu gartee si jaalataa, si jaalataa, si jaalataa deemaa jechuudha. Hadiisa gartee Sunan Tirmidii kan Abu Hureyraa odeesse keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka jee, Rabbiin nama isa hin kadhanne itti dallanaahu, yagdab alee nama Rabbii isa, Rabbiin nama isa hin kadhanne itti dallana haa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama gabroottan isaarraa boonee, isarraa garagalee isa hin kadhanne itti dallana. Nama isa kadhatu hoo ni jaalata. Nama isa hin kadhanne hoo itti dallana. Kadhataa ooltu Rabbii kan kee khasaaraa hin qabu nagganne du'aa'iidha. Khasaaraa takka illee hin qabu. Du'aa'iin tantee haguma ati du'aa'itti jabaatte du'aa'iin tantee qeebalamaa jirti, beek. Waan ati du'aa'iin tantee qeebalamtee beektuun keessaa tokko jaan ulamaa'iin ati du'aa'ii jabaachuu. Li'annahu du'aa'iin irra caaltuu akkaram alallah, waan haalaan Rabbi biratti gartee caaltuu waan taateef jecha, gaafa Rabbiin du'aa irra si kaase ati maal taatee jirta jechuu? Jaalatamaa taatee jirta. Mazgaba Rabbii nin jaaladha abaluu kana jedhu irratti katabamte ati. Tanaaf du'aa'iin si banamte. Tanaaf halkanii guyyaa du'aa'ii godhaa jirta. Du'aa'itti jabaatteemi waan biraan barbaadin fuutee jirta jechuu ati. Lannoo katabamte mazgaba jaalalaa, mazgaba jaalala Rabbi gubbaa katabamtee jirta jechuudha. Lannoo du'aa'ii jabaatte egaa farqii jira sii fi warra du'aa'ii hin goone jidduu, warra du'aa'ii amata guutuu guyyaa 365 hin goone jidduu, sii fi isa jidduu garaagarummaa guddaa jira jechuudha. Ati du'aa'ii halkanii guyyaa godhataa jirta. Kaan ammoo amatatti guyyaa 365 Rabbiin kadhanne. Mee sii fi isa jidduu garaagarummaa ilaali. Rabbiin nama isan kadhannetti dallanaa, nama isa kadhatu ni jaalata. Allahu akbar. Tanaafuu mana keenya hidhaa itti hidhamne tana kheyriidhaan akka itti fayyadamnu isiniif dhaamuudhaaf jechuu kan kana dubbataa jiru jechuu. Akkasuma gartee du'aa'iin akka jabduu taate Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hoggaa nuuf himu, inna rabbakum tabaaraka wa ta'aala hayyun kariimun, Rabbiin keessan ka ol tahe, ka guddate, inni hedduu qaanfata gabricha isaa isa kadhate harka duwwaa gad deebisuu, min abdihi idaa rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifran. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hedduu gabricha isaa gama isaa harka ol fuudhee, yaa Allah, yaa Rabbii kiyya, yaa Rahmaan kiyya, yaa Dhul Jalaali wal Ikraam kiyya, yaa Qahaar kiyya, yaa Cadiimu, yaa Caliimu, yaa Wahhaabu kiyya, yaa Qudduusu kiyya jee harka isaa ol qabee, maqaa bareedaa isaati yaa Rabbi na furi jee harka isaatti ol qabe, harka isaa qullaa gad deebisu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ni qaanfata. Allahu akbar. Harka isaa qullaa gad hin deebisu abadan. Rabbiin ni qaanfataa gabricha isaadha akkasitti harka isatti ol fuudhe kana gad deebisu. Rabbiin keessan akkana gartee harka nama qullaa gad deebisu irraa qaanfatu jechuun, obboleessa kiyya. Tana jechuun mana kan kee keessatti itti fayyadami sa'aa tana. Ijoollee tanteetillee kadhannaa barsiisi, du'aa'ii barsiisi. Maaliif? Ibaadaa guddoo barsiisu jirta. Akkuma Qura'aana barsiisuun dirqama, akkuma salaata barsiisuun dirqama. Akkuma ijoollee teenya gartee haala gaarii irra guddisuun dirqama, du'aa'ii barsiisuun dirqama jechuudha. Haa kadhatan ijoolleen ogguma ijoolleedha, ogguma amata 3, 4, 5, 6, 7 guyyaa garii ijoollee san teetiin amma mana keessa hojii jirtu ijoolleen teetu wajjin. Mee du'aa'ii nu godhate jettaan xiqqaa tokko du'aa'ii godhu. Moo ati sagaleellee ol fuudhi isaan biratti du'aa'ii godhe haasi jalaa dhagahan. Afaan wabeettuun kadhadhu ammas ifin cinqin, afaan arabaa jettee ifin cinqin. Rabbiin subhaana wa ta'ala afaan kee ni dhagaa, afaan ati beektu hunda ni dhagaa Rabbiin subhaana wa ta'ala. Wanni du'aa'iin qeebalamtuun maali guyyaa biraatti itti deebina jechuudha, sharxii ati guuttatuu qabdu. Walaakin Rabbiin ati isa kadhannaan sharxii san guuttee afaan feeteen kadhadhu maqbuula du'aa'iin tatte. Khalaas. Waa takka gartee hedduu afaan biraatiin kadhachuu maali akkana jettee ifin cinqin, waan beektu saniin harkan kee gama isaa ol qabee kadhadhu jechuudha. Kabiraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan nuuf himerraa addu'aa'u yanfa'u mimmaa nazala wa mimmaa lam yanzil. Du'aa'iin ni fayyada waan bu'e tokko ka argameefillee balaa buute already argamte taaka koronaa tanaafillee ni fayyada. Wa mimmaa lam yanzil waan hin buufamin, waan takkaa hin argamin ka gartee balaa sun takkaa buutee hin beekamnellee ni fayyada. Maal godha? Sirraa qabaa jechuudha. Odoo isiin hin dhufin sirraa qaba jechuudha. Du'aa'iin ta'ati arku jirtu tanaafis ta'atiin arkiniifillee si fayyaddi. Fa'alaykum ibaadallaahi biddu'aa. Maal jee fixe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Yaa gabroottan Rabbii du'aa'ii tana qabadhaa, jabaadhaa itti jabaadhaa. Laal Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam akkana siin jaa obboleessa kiyya obboleetiyya laal. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana siin jaa. Fa'alaykum ibaadallah gabroottan Allaha qabadhaa biddu'aa du'aa'ii. Hadiisa sahiha sahihul jaami keessatti Albaaniin sahiha godhe jechuudha. Hadiisa sahiha hadiisni kunis hadiisni an siif himuu jiru kun hundi sahihummaa isaa ilaaleetiin siif himuu jira jechuudha. Takka illeen keessni da'eef hin jiru jechuudha akka gartee ulamaa'in hedduun irraa dubbattette jechuudha. Kanaafuu du'aa'iin balaa dhufte tan dhufin, waan argame tan argamin, waan ati gartee gaafatu jirtuu fi ta'atiin gaafataniif illee siif taate jechuudha. Laannoo du'aa'iin gariin maali? Amma fakkeenyaaf du'aa'iin gartee jumlaa gariin yaa Rabbi kheyrii duniyaa naa kenni, kheyrii akhiraa naa kenni, balaa narraa qabi jette. Kheyriin duniyaa hedduu ilmaan gaarii, qabeenya gaarii, mana gaarii, bultii gaarii, jiruu gaarii, hajji hedduu deemuu, umraa hedduu godhuu, quraana keessatti umriin si dheeratu, kheyrii keessatti umriin si dheeratu. Laal gaariin lakkaa'amee hin dhumu gaa haya. Akhiran naa kan gidee jette guddoon maali? Jannata. Guddoon jannata irra guddoo maali? Jannata kan keesseentee gabrichi Rabbiin subhaana wa ta'ala yaa gabroottan kiyya narraa gammaddanii, yaa gabroottan kiyya yaa warra jannataa narraa gammaddanii yaa keessummaa tiyya siin jaa Rabbiin subhaana wa ta'ala. Maalanaa laan ardaa yaa Rabbii keenya maaliif hin gammanne hunoo azaabarraa nu baaftee jannata nu fiddee bakka kana gartee nu dhufna jennee yaanne kana booda maaltu nu hafee jennaan Rabbiin subhaana wa ta'ala tatanarra guddootu isinii hafee, tatanarra guddootu isinii hafee hunoo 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 jee girdoo isaadha wagaggaraa godha jechuudha. Rabbii isaanii arkuudhaan gammadan jechuudha. Warri jannataa kana jechuu ka isaan eeggatu du'aa'ii tantee tana keessa hagalaa achiiti jechuu ka deemtu jechuu fedheete jechuu sagantaan teenya sanii miti. Tuuba du'aa'itti haa jabaannu. Du'aa'iin ammallee qadaa waan gartee murtaawellee Rabbi bira namarraa deebifti. Hadiisa sahiha keessatti sunana Tirmizii keessatti laa yaruddu alqadaa'a illa addu'aa walaa yaziidu fil umri illa albir. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hun akkana jedha. Hadiisa Salmaan Alfaarisiin odeesse kan sahiha gartee sahiha hadiisni sahiha sunana Tirmizii keessatti gabaafame qadaa waan murtaawe takka waan Rabbiin ni taati abaluu kiyya kana gabricha kiyya kana guyyaa akkana akkanaa jee irra murteesse du'aa'iin guyyaa san gizee geesse akka irraa jijjiiramtu gooti. Laannoo gabrichi kun kadhatuutti hidhamtee jirti qadarri sun. Gaafa gartee gabrichi kun na kadhate waan kana irraan kaasaa jee Rabbiin sitti katabe jechuudha. Hoggaa ati Rabbi kan kee kadhatte wanni sun sirraa kaate. Hoggaa ati Rabbi kan kee kadhatte wanni sun dillee taate. Kheyritti siif jijjiiramte. Silaa balaadha kheyritti siif jijjiiramte. Waan murtaawe tokkollee namarraa jijjiirti jechuudha. Qabiraa hadiisni gama boodatti maal jedha? Laa yaziidu fil umri illa albir. Wanni umrii namaaf dabalu maali? Gaarii dalaguu. Hadiisa kana ulamaa'in akka hedduutti hiikanii guyyaa biraatti deebina. Leannahu gaarii amma fakkeenyaaf namni tokko yoo dalage ama 30tti yoo du'es gaariin isaa amata 100 meeqaaf haasawamti. Fakkeenyaaf Imaam Nawawi yoo fudhanne amata waa xiqqoo du'e umrii guutuu haasawamti. Imaam Ahmad Al-Ghaazii ka Itoophiyaa yoo fudhanne amata waa xiqqoo du'e amata 20 wayitti du'e amata meeqa haasawamu jira wanni inni dalage jechuudha. So gaariin kun maal si godha? Umrii tantee dheereessuu gama kana baana. Warra jiru jira ulamaa'iin. Ulamaa'iin gariin immoo umruma haqiiqi amma 20 30 60 jedhamu kana idaa warra jee jira jechuudha. Haya sunillee gartee amma sagantaa teenya ta'arraatii miti. Tanaafuu gartee du'aa'iin hangam takka guddoodhaa si garsiisumaafin kana dubbataa jira. Rabbiin gartee waan uume hundaafuu sababaa godhee jira. Imaana argatuudhaaf namni tokko gartee carraaqatuu qabaa, quraana qara'uu qabaa, salaata du'aa'ii jabaachuu qabaa, sun sababaa jechuudha. Namni tokko yoo ilmaan argatuu fedhe jaartii fuudhuu qabaa, dhalaan takka jaarsa heerumuu qabdi, sababaa rabbiin godhe jechuudha. Dhukkuba tokko rabbiin subhaana wa ta'ala dawaa jala buuseet sababaa godhe jechuudha. Rabbiin subhaana wa ta'ala akka amman an isinii haasawe isin na arkitan ka godhe sababaa godhe jechuudha meeshaa tana. Rabbiin subhaana wa ta'ala waan hundaaf sababaa godhe. Sababaan qadara namarraa deebisu, sababaan murtii balaa hamtuu namarraa deebisu du'aa'iidha quba qabaadhu. Yaa obboleessa rabbii, yaa obboleettii rabbii, du'aa'iin taphaa miti. Hidhaa tana, hidhaa ammaan tana koronaan manatti gartee nu galche tana biyya hedduu keessa karaa kanaan itti haa fayyadamnu. Mee takka if duuba deebinee amata takka baatii arraa kanarraa guyyaa arraa arra 21 maarchi bara dheengaddaa maarchi 21 irraa kaasee haga ilaa arraa qofa maal daleene waa meeqa nama meeqa gartee hamanne nama meeqa gartee badii irra dalaguu keenyaan malaa nama garii gartee kan nuti qabeenya isaa irraa fuunee dinnee dhoorkanne jiraachuu malaa nama garii kafira isaadha aanaa keenyaa ka murree addaan waliin oonneetu jira nama garii saahibaa ka waliin oonnee jira quraana guyyaa hagam takka qaraane du'aa'ii guyyaa hagam takka godhanne istighfaara guyyaa hagam takka goone kitaaba hagam takka dubbifne amantii teenya tanaaf hagam takka tattaafanne balaa amantii teenya irra deemtu tanarraa deebisuuf hagam takka carraa'ine waan kana hunda of duuba deebinee ilaalle namuu wal caalaa jechuudha. Tanaafuu amma carraan dhufe waan namni bara dheengaddaa si caalaa bahe amata guutuu bara dheengaddaa dalagaa si shaakale barana rabbiin hidhaa manatti gartee akka hidhamtu si godhe tana musiibaa sitti fakkaattee oduu tana musiibaadha jettee alaan altuu oduu gartee ah cinquma akkana manuma taa'aa oolu uff jettu ilmaan kan keessa taa'uun musiibaa miti jaartii keessa taa'uun musiibaa miti musiibaan waan tanaa oliiti musiibaan gartee azaaba seenu musiibaa guddoon azaaba seenu musiibaa guddoon diina dhabu kafaru rabbiin subhaana wa ta'ala muslima si godhe mu'mina si godhe ilmaan kee keessa jirta harka kan kee gama rabbii ol qabi guyyatti gartee hoggo hedduu harka kan kee gama rabbii ol qabi du'aa'ii hadiisa gartee rasuulaa keessatti dhufte garii haffate afaan oromootiin akkasumatti gartee katabamee jira intarneeta irraa illee dhabdu gartee du'aa'iilee tana afaan oromootiin afaan beektu kanaan karadhu rabbii kan kee karadhu yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim maqaa isaa babbareedaan isa karadhu ilmaan kee barsiisi ilmaan kan kee haati jala arkanii rasuulli sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii jabaachuu fi zikrii godhuu kana rabbiin namaa kanna rabbi kadhatanii rabbi irraa arkatan waan bilaash hin dhufuu miti jechuu fedheet Mu'aaziin maal jeen yaa Mu'aaz jeen inni uhibbuka jeen yaa Mu'aaz an sin jaaladha jeen immoo hin dhiisin jeen yaa Mu'aaz hin dhiisin an sin jaaladha gartee dhaamsa bareedaan siif dhaama mee hoo dubbii tana gartee hin dhiisinii qabadhu jeen maal jeen duuba rasuulli sallallahu alaihi wasallam Mu'aazii waan jeeni اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك تننديسن جين مالي هكاني سيدا يا الله نغر غاري ذكري تي قدرت غلطتي في غلچورت نغر غاري بريچه عبادة سيف قدرت نغر غاري جئني اوكي ذكري قدو دعائي قدو ربي خدته في صلاة صلاته خنا ربي إنما لا في إسمه تناه ربي خدته جتشو نتأمل دعائي كده يعني دنيا مانا مارو خنوم جتشا والله شو رقد مانا نوخن دنيا نوخن مارو نوخن جولي دنيا قجلت خنوم يا ربي دعائي نالافسي يا ربي دعائي خدت شاولو نالافسي يا ربي ذكري قد أولو نالافسي يا ربي صلاة سيف صلاته نالافسي قرآن نافلافسي إنما قاريته نافلافسي إنما قرتي سيف سجوده نالافسي هل كان أبتشو نافلافسي ربي برافو أن خناه ibaaduma tanaa rabbi biraa fuudhan bilaashin hin jirtu obboleessoo bilaashin hin jirtu tanaafuu dhaamsi kiyya kaaraan tana hidhaa teenya waan ittiin kheyri jijjiirru keessaa tokko maalinni du'aa'i yoo ati guyyarraa du'aa'ii godhatte du'aa'iin tantee qeebalamaa jirti beeki because du'aa'iin ibaadaa caalaa waan ta'eef rabbiin du'aa'itti si deddeebisaa ooluun si jaalachuu si wajjin wal qunnamaa oolu ati isa kana yaammachaa oolu sirraa jaalate tanaaf du'aa'itti si kaase karadhee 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 naan qeebalamne hin jeen Rabbiin sirraa qeeballaanu du'aa'ii guyyaa hedduu kadhataa jirta. Gariin takkaan kadhanne, amata guutuun kadhanne, ati garuu guyyaa hedduu kadhatte. Rabbiin si jaalatee siin fedhee guyyaa hedduu kadhataa jirta jechuudha. Yaa mana hidhaa keessa ka jirtu, hidhaa koronaa keessa ka jirtu, hidhaa koronaatiin kan mana kan keessa ilmaan kee jaartiin teetu jirtu, du'aa'itti jabaadhu. Du'aa'iidhaan hidhaa tana kheyritti jijjiirradhu siin je'a. Nagahatti jiraadhaa bakka jirtanii. Rabbiin subhaana wa ta'ala koronaa balaa gartee addunyaa girgireessu tana nurra haa kaasu. Rabbiin gartee dhukkuba badaa kanaa fi dhukkuboota biraa hamaa hundarra nu haa eegu. Rabbiin biyya teenyallee dhukkuba kana gartee naqee ummata keenya miskiina san hin gaddaafini. Rabbiin gartee achumatti gahe jedhee nurra haa dhaabu. Dawaa koronaa kanallee Rabbiin bakka baasurraa haa baasu. Biyyoota addunyaa hundarraa koronaa Rabbi kaasuudhaan masgiidota keenya nuuf haa banu, umraa haa banu, hajji haa banu. Haala kanaan Ramadaana as deema. Rabbiin Ramadaana baranaa kana taraawiya malee nu salaachisini. Ramadaana taraawiya hin qabne Rabbiin gartee nu soomansiisini. Ramadaana keenya kanuma akka duri ka taraawiya qabu, ka jama'a wajjin wal agarru, ka masgiidatti obboleeyyan keenyaa wajjin faxarree, wajjin soomana furree, wajjin salaannee, wal ziyaarree, wajjin waliin du'aa'ii walii goonee, taraawiya dhaabbannee, salaatullee dhaabbannu, soomanuma akka durii ka durii san ka caalu, ka nuti toobate sababaa koronaa, ka nuti du'aa'ii bare sababaa koronaa, ka nuti zikrii jabeesse sababaa koronaa, ka nuti dandeettii Rabbi arkee yaa Allah yaa Rahmaanu yaa gartee daljalaali wal ikraami je'ee harka isatti kanne, soomana gaarii Rabbiin nuuf haa fidu, nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya Rabbi nurra haa jaalatu. وصلى الله على نبينا محمد بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون. بكم جرتني وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. السلام عليكم ورحمة الله.